Gaaf tokko namichi tokko utuu karaa deemuu bokkaan isa qabatee jedhama. Yeroo bokkaan isa qabu mana namaatti goreetu warra manaa jedhee waame ala. Jennaan mana keessaa dubartiin tokko oo jettee oowwaatti. Jennaan namichi bokkaatu na qabee maaloo mana keessanitti hin dhiyeessaa jedhe. Jennaan dubartattiin manni kan Waaqayyooti seenaa dhiyeessaa jette. Yeroo namichi ol lixu dubartattiin bixxillee isa baala warqeetiin abidda keessa ruuqanii bisheessanii qopheeffattee isuma bishaatu namichi dhufnaanii dafteetu bixxillee sana fuutee mooyyee keessa buustee namicha simatte. Isheen namichi waan hin argineetti fakkaatee ture. Garuu namichi argee akka nama hin agarree cal jedhe. Booda bokkaan kun takka ture akka qaqallachuu ta'utti fakkaannaan attam laata bokkaan kun caamee jedhee gaafate. Jennaan dubartattiin turaa isiniifan ilaalaa jettee gadi baate. Amma isheen gadi baatutti namichi bixxillee sana fuudhee korojoo isaa keessa buufate. Dubartattiin gadi baatee ilaaltee dhufteetu bokkichi xinnollee rooba garuu qaqallateera keessummaan galchaa jette. Jennaan namichi ka'ee galateeffatee gadi ba'ee dubartattiin duukaa gadi baatee geggeessitee yeroo namichi qaari'uu manatti ol deebite. Ariifattee bixxillee ishee fudhachuudhaa fi nyaachuu fi yeroo dhuftee mooyyee harka keessu bixxilleen hin jiru. Jennaan dubbiin isaa galeef akka namichi jalaa fudhatee deeme. Jennaan gadi baateetu namicha alaalatti waamte. Yaa namichoo jette. Jennaan namichi gamaatii oo jedhee oowwaate. Jennaan isheen innammaa girdiidhaam jette. Jennaan namichi ta'eyyuu midhaaniim jedhe. Kanarratti dubartattiin aarteetu garaadhaas hin bahin jette. Garaa keetti haguugu jechuu isheeti. Jennaan namichi immoo galaanoo dhuginnaa jedhe. Galaanoon kun waan garaa qulqulleessee baasuudha jechuudha. Jennaan dubartattiin baay'ee aarteetu dheekkamsa ishee kana sadarkaa tokko ol butteetu mana keen hin gahin jette. Jennaan namichi gamnaa inni immoo deebisee goreeyyuu bulinnaa jedhee jedhama. Akka kanatti namichi bokkaa dhiyeessuu goree bixxillee dubartattiin qopheeffattee jalaa fudhatee deemee jedhama.